jirtu alaabana saanamaan sinin jedha har'aimootu jechoota jaalalaa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Viidiyoo keenya hanga dhumaatti daawwadhaa. Like, subscribe, share gochuun nu bira dhaabbachuudhaan afeerraa godha. Jaalala jechuun jireenya addunyaati. Osoo haala manaaf abbaa manaa qofa hin taane hiriyyaan dhugaa madda gammachuu fi burqaa jaalalaati. Namni kamiyyuu ija kee keessa si seenuu danda'a, garuu onnee kee keessa kan si seenu nama tokko qofa. Namni si jaallatu baay'eedha, garuu hiika jaalalaa yookaan jaalalli maal akka ta'e kan beeku diqqaadha. Namni tokko si jaalachuu isaa waan hin beekta. Profaayilii FB, profaayilii TikTok, profaayilii WhatsApp fi imo irra si kaawwachuu osoo hin taane profaayilii onnee irra si kaayachuu. Nama jaalatu hin filatin, nama si jaalatu malee. Maaliif jennaani namni ati jaalattu yookiin si ganuu danda'a, garuu kan si jaalatu si waliin galma gahuu danda'a waan ta'eef. Ani baay'ee si jaaladha, hin fedhu si dhabuu, kan biraa jaalachuuf onnee lama qabu. Waadaa gaafa duraa hunduma si eega, onnee koo qulqulluun jaalalaaf wareega. Ati immoo jaalala siif qabu qoosatti lakkoofte, gola onnee kee keessatti jaalala koo oofte. Yaadan ni jeeqa gaafa haalli cimte, si barbaadu yoomuu jettee natti himte. Egaa otoon siif dhiphadhu halkan guyyaa ciisee, otoo sin jaaladha si dhiisee. Jaalalli akkuma dhandhama mi'aa qabu dhangas qaba. Jaalalli dhugaa garuu maalirraa nama qaba? Amala moo qabeenya moo fuula moo maalirraa? Nuu kana hundaayyuu miti. Jaalalli dhugaa amala abbaati. Bareedduu fedhaa taatu bareedaa fedhe haa ta'u banuura eenyu yoo ta'e yoo amala hin qabaatin fedhu bareedaa fedhu fokkataa bultii hin ta'u jechuudha. Jaalalli dhugaa galaana obsaa fi dhoksaan guuteedha. Simayyaana qalbii cabee si dagachuu humna dhabee ibsa jaalalaati. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo kamuu ati guddaan ijoon onnee tee keessaa baasuu qabdu. Hiriyoota sobduu qofaadha. Jaalalli furtuu onneeti. Jaalalli jireenya addunyaati. Onnee kee keessaa jaalala keetu jira. Hirriba koo keessaa abjuu keetu jira. Kanaafuu baay'ee si jaaladha. Namoonni baay'een si jaalatu, garuu sitti hin himan. Namoonni baay'een immoo sitti himu, garuu sin jaallatu. Akkasuma jibbaa fi dukkanni tokko, ifaa fi jaalalli tokko walitti dhiyaatu. Ifti kee addeessaa, mul'anni kee aduu, jaalalli kee yoomiyyuu keessa kiyyaan badu. Ani siif uumamee kam duraan barbaadu. Jaalalli dhugaa keessatti fageenyi addaan nama hin baasu, garuu callisuun addaan nama baasa. Namni dhugaadhaan si jaallatu sitti mufata malee jarjaree sirraa hin fagaatu. Gaafa sirraa fagaatus garuu deebuun isaa hedduun ulfaata. Nama jaalatu tokko profaayilii bilbilaa osoo hin taane profaayilii onnee teetii godhu. Siif qufii dhiifamni yeroo hundaa karaa itti jireenya miidhagsanidha. Jaalatame jettee hin boonin, jibbame jettee hin boohin. Hireen ilma namaa hin beekamu waan ta'eef. Jaalachuun gubachuu osoo hin taane boqonnaa onnee sammuu qalbii waliif laachuudha. Otoon sitti hima jedhu kan ormaa taate maal godhu jedha jaalalli. Nama balbala onnee keetii rukutu
jirtu hundumaaf ariifattee hin banin. Sababni isaas namni tokko tokko akka ijoollee balbala rukutee fiiguu jaalata waan ta'eef. Jaalalli daandii koo dhiifamni keessa koo. Maali mee badiin koo mee maaliif si yakke? Sammuun kee jarjaree mee maaliif na shakke? Mee maaliif si miidhe natti mi hadaraa kan narraa si bute si jabeesse garaa? Yoomiyyuu gaarii siif yaada jiruu koo hunda dhiisee waa'ee kee qofa yaada yoomiyyuu hin beeku ciisee. Of dhiisee siif dhiphadha jiruu koo lafa kaayee sitti dhiphadhee hin beeku daqiiqaafillee tahee. Sin jaaladha yoo jedhu dhugaa onnirraa hin shakkin fudhadhu sin nyaatin garaa. Amma na jaaladha jettee nan gaafatin jaalalli urjiidha beekee hin dagatin. Dhiifamni kennaa namaaf kennituudha. Irraanfachuun garuu kennaate ofii keetii kennituudha. Jaalalli dhugaa biqiltuudha ni kunuunfama. Isa dhugaa nama tokko gaafa jaalattu qabeenya isaa ilaaltee hin jaallatin. Kan waliin si tursiisuu danda'u jaalala malee qabeenyaa miti. Maaliif jennaan qabeenyi fixeensa har'a argamee boru dhabamuu danda'a. Jaalala jechuun wal loluu wal dhabuu osoo hin taane wal jinfatanii waliin jiraachuudha. Waan dhaban tokko yoo argatan jabeessanii kunuunfatanii qabachuu qaban. Jaalala jechuun daandii haqaan deeman malee jaalalaaf soofu ifaa fi dukkana. Akkasumas ejjennoo gaariin mataa keetiif qabaadha. Kaayyoo kee irratti kutannoodhaa fi abdii uumadhu. Abdii of keessa horadhu. Al takka takka nama sekondii takkaaf waa'ee keenya hin yaadannee yeroo keenya gubnu. Baay'ee waan na jaalatuuf na hin jibbu hin jedhin. Dogongora hin hojjetin. Baay'ee si jaalachuu kan danda'u baay'ee si jibbuu danda'a waan ta'eef. Jaalachuu kee beektaa malee jaalatamuu kee hin beektu. Kanaafuu onnee kee guutuun dabarsitee hin kennin. Akkasuma dhukkubni hammam jaalarraa dhufu nama gonkumaa si hin amannee fi daandii dheeraa si waliin hin imalle jaalachuudha. Ofitti amanamummaa jechuun namni biraa ana fedha miti. Ofitti amanamummaa jechuun namni si fedhee dhiisee homaa miti jettee yaaduudhaaf itti amanuudha. Namni akka na jaallatu jettee yeroo kee hin balleessin. Kan eenyummaa kee beeku si jaallata waan ta'eef. Jaalalli dhugaa utubaa jireenyaati, gammachuu qalbiiti, kennaa rabbiiti. Garuu kana keessatti nama si jaallatu hin beektu, jaallatuu beekta malee. Gatii nama si jaallatu gaafa of biraa dhabdeedha kabartu. Birciqoo tokko cabsuuf dhagaan tokko qofti ni gaha. Akkasuma onnee gaarii tokko cabsuufis jechi tokko ni gaha. Kanaafuu dubbachuun duratti maal akka dubbattu itti yaadii dubbadhu. Duka cabe malee onneen cabe fayyuu hin danda'u waan ta'eef. Namni namummaa qabu waan keessa darbe hin deegatu. Namni beekumsa qabu jecha namaatiif akka laatu. Namni kaayyoo qabu eessa akka eegalee fi eessa akka jiru hin dagatu. Hin qabu namni imimmaa qabu ni obsa. Jaalachuun kisaaraa hin qabu. Hammam ati waan jaalattu irraa hin deebinetti. Gaafa jaalattee duubarraa deebite kan hin kasaartu. Jaalatanii gowwaa ta'uun sirriidha. Jibbaniif immoo gamna hin ta'an. Isinaa oolchu saree maraattuu, hiriyaa gantuu, ollaa hamtuu fi haadha manaa hamtuu, abbaa manaa yartuu. Wantoota kanneen qabaadhu. Jaalala onnee, beekumsa sammuu, obsa garaa, dhugaa arrabaa, ogummaa harka kee qabaadhu. Jaalalaan osoo bakka hin laatin dura eenyu akka jaalattu, maaliif akka jaalattu dursii beeki. Yeroo hundumaa of jaaladhu. Sababni isaas nama akka keetti si jaallatu hin argitu waan ta'eef. Namni si jibbu
Yes, وفي كيتي وفي جبته يوميو وفي كيتي وجبتي قد فوف تتانا قاف سنة قافنا تجبمت نما بريدا فلتشو سوهنتاني نما جرينجك بريدشو سيفيا دولا جالة لجتشو نما جالتشو سوهنتاني جزيكو نما تقوش جالتشو أكسوم جالتشو سالبات قرور جالة لغار بچون ركسان سجالة لان جالة لهنتات نجالة لون جالة لهنتات كنافو جالة لي كان صبار راكن جمال لغات هيد نما لبدا يسارة سرت سجالته الراهم فقاتين يرو أما نما لبدا يسارة نما جالة ورقچون بايو الفاتح وانتايف namni biraa akka si jaallatuuf ofii hin jijjiirin namni dhugaa akka si jaallatuuf of tahi yoo jaalala dhugaa dhabde jabaadhu bara yookaan hojjedhu qabeenya mataa keetii horadhu jireenya qophaa keetii dhandhama namni sababa jaalallee dhabeef du'a hin jiru namni jaalala dhugaa dhabeef du'a hin jiru garuu immoo kan jaalalaan qabamee tahee keessa seenee du'a hedduutu jira waan ta'eef jaalalli daandiidha jaalala dhugaatiif kan hin barbaachisu afaan mi'aa qofa osoo hin taane onnee qulqulluu tahe waliif yaaduudha waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa laayik sheer sabskiraayib gochuun maamila koo tahaa isiniin jedhaa warri maamila koo hanga ammaatti taatan naaf galatoomaa warri haaraa mana koo dhuftan anaa dhufu welkaam isiniin jedhee jira نجانا ترى هنك فيديو براورتي ولي ديفنتي هورا ولا ديبنا سننجد